Piroofaayilii garee markazaatiif ta'u aappii hojjechuu ittiin dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwattoon kiyya aappii nama isinitti agarsiisu kana gadi buufachuudhaan piroofaayilii diizaayinii garaagaraatiin bifa piroofeshinaala ta'een piroofaayilii garee markaza adda addaatiif ta'u ofuma keessaniif salphumatti hojjechuu dandeessan. Egaa daawwattoon kiyya waan kana kan baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun laayik sheer gochuun jalqabaan afaan tura hordofa. Aappii kanaas gadi buufachuudhaaf as Google Chrome keessa ni galtanii achi booda bakka sarchii kanatti yeroo tokkoof kilik ni gootu. Achi booda bakka sarchii kanarratti gola Oromiyaatti ni barreessitanii gola Oromiyaa. Achi booda gola Oromiyaa kan jiru jalatti ni baasa yeroo tokkoof kilik ni gootu. Ammallee asirratti gola Oromiyaa kan jiru yeroo tokkoof kilik ni gootu. Ammallee haala kanaan sitti fidaa asirratti eegoon sarchii yeroo tokkoof kilik ni gootu. Bakka sarchii kanatti qubee sa ta da barreessitanii achi booda sarchii fuuldura kanatti kilik gootu sarchii goositu. Achi booda haala kanaan suuraa kana fidaa suuraa kana yeroo tokkoof kilik ni gootu. Achi booda aappii gadi buufachuudhaaf sila olsaa gadi deemtu olsaa deemtu manumaati. Achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti daawunlood kan jettutti daawunloodii tan tuttanii aappii kana bilbiloo keessatti gad buufatanii piroofaayilii garee markazaatiif ta'u diizaayinii garaagaraatiin bifa piroofeshinaala ta'een salphumatti hojjechuu dandeessan ofuma keessanii.